dubartoonni jetti mootiin hojjette mootiin adu sirraa filtamti mootii abbara bara mootiin jira mootiin nama ormii 15 irraa jammaree 18 xixiqqaan immoo itti aanee deemechaa hundi akka jiruun dallaadu salleef qisoo gaara kan haalatti jedhantu jira inni bakka itti hoogalallee bakka itti galantu jira dallaadu buqqifaan dallaadu buqqifaan gurguddoon nurraa teetiinnoo guddifaan maaliif warri heerumin ta'u jechuudha. Buqqisa buqqifaan buqqisa buqqifaan gurguddaan yaa'ee duubatti xinnaa guddifaan qaameen kuni ayyaana daddarbaa karrayaan. Kusaaya Malin dibdaya yo galmi kena turga dan hati galma suni abdar te diwan te jechuudha saindura dalladu kannat ko tikon rayate gurguddo guddifan woni jedhani dubartiin heerumte akan tan hin beekna garu bara mushurra ma san mushurra san kece waan jirtu jechaadha ishi bowarsu da jani hin nakani warra dubartiin irraa kaadhima san moyu kaadhima naga tan kan taate kaadhima sa warra kaadhima san bochisu dirasi gaama jechaadha dirmama kuncisani dirmama kuncisan egumala fentane dubrama gudisani amarani soran kenia badu bramatani tolani dan kana jani adami garu warda kasan boarsanit magra kennani fit dalladu san kennani daddarbani taani darara san kennani san dandamani raawtani muda fi mudatani tay bifamani baan din dargaggeechillee kan neerum kan fuudhintu deemu malee kan fuudhan deemu in maal fi shumaa bittinnooftu maal jettee dubra fuuta subboo asisinnoftu dhanna rabsa illee isa waan ta'eef jechaadha kan amma zin jedhaniitu mooduuqan illee beena jallee baatillee dullakkoofni irra deemanii kadhatan suni maqaa oromoo xureessuudha maqaa oromoo balleessuudha haga bishaan irratti ganna qudirasii gaa warri amantii kana feene jechuudha nulleen gaafsaniin quuqamnaan irrabsamna jechuudha ijji keenya wajjumaan gadi cabaa mataan keenya wajjumaan gadi jechuudha kana akka hin taane warri goobe jechuullee safuu ofii aadaa ofii eeggatee akka itti deemu kanallee dabarsuuf barbaannaa.